Jireenya kee keessaa waggaa 25 hirribaan akka dabarsitu beektaa? Namni baay'een hirriba akka yeroo goomeetti ilaala. Garuu saayinsiin akka jedhutti yeroo ati raftu sammuun kee hojii kanaan dura hojjetee hin beekne hojjechuu jalqaba. Har'a miilluu addunyaa irratti icciitii sammuun keenya halkan dhoksaatti hojjetu qorannee ilaalla. Inni xumuraa immoo baay'ee si dinqisiisa. Inni jalqabaa sammuun of qulqulleessuu yookaan deep cleaning. Guyyaa guutuu yeroo nuti yaadnu, dubbisnuu fi hojjennu sammuu keenya keessatti tooksiinii yookiin xuraawaan ni kuufamu. Xuraawaan kun yoo dhiqamee hin bahin dandeettii yaadannoo keenyaa ni dadhabsiisa. Yeroo nuti hirriba xumuraa yookiin deep sleep rafnu sammuun keenya dhangala'aa cerebral spinal fluid jedhamu fayyadamuun xuraawaa kana akka bishaanitti dhiqee baasa. Kun glymatic system jedhama. Gabaabaatti hirribni sammuu keenyaaf maashinii dhiqannaa yookiin washing maashiniidha. Inni lammaffaa immoo yaadannoo kuusuu yookaan memory storage. Halkan sammuu keenyaa akka hojjetaa itti gaafatamummaan isaa odeeffannoo sassaabuu ta'e itti hojjeta. Wanta guyyaa baratte keessaa isa barbaachisaa ta'e seef godha, isa hin barbaachisne immoo ni haqa. Yeroo hirriba gahaa hin rafne wanta barattee daftee irraanfatta. Qoromsa qabda yoo ta'e halkan guutuu dubbisuman xiqqoo dubbistee rafuu kee odeeffannoon sun sammuu keessatti akka gadi fageenyaan taa'uu godha. Inni dhumaa immoo abjuu fi simuleeshinii. Hamma ammaatti saayinsistoonni maaliif akka abjuu abjoonnu guutummaatti adda hin baafanne. Garuu qorannoon tokko tokko akka jedhanitti abjuun sooshaal simuleeshiniidha. Sammuun keenya sodaa fi rakkoo guyyaa nu mudachuu danda'an akka shaakalaa yookiin tireeningiitti abjuu nutti agarsiisa. Kun immoo dandeettii nuti jireenya dhugaa keessatti rakkoo furuuf qabnu ni cimsa. Hirribni boqonnaa qofa miti, fayyummaa sammuu keenyaa fi murteessaadha. Ati guyyaatti sa'aatii meeqa rafta? Yaada kee komentii jalaan nuuf barreessi. Viidiyoon kun yoo si fayyade laayik gochuu hin dagatin. Iccitiiwwan addunyaa kan biraa qorannee hamma walitti deebinetti mil'uu addunyaa waliin turtii gaarii. Nagaatti.